Darsii 36ffaa barnoota akhlaaqaa. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota akhlaaqaa mata dureen keenya har'aa kitmaanu sirri kan jedhu ta'a. Kitmaanu sirri jechuun iccitii dhoksuu jechuudha. Sitrul hadiisi, dubbii dhoksuu. Alhadiisu muktatamu fi nafsi, iccitii wanti jedhamu tokko dubbii lubbu yaanii namni of keessa dhoskee jiru tokkotu iccitii jedhama. Waan qaban, dubbii qaban dhoksuu ilaalchisee yookiin ammoo yaada nama keessa jiru dhoksuu ilaalchisee qur'aannii hin deeggaramoo maal jedha laata kan jedhu ilaalla. Rabbiin haala Nabiyullah Yusuf akka inni abjuu argee fi akka abbaan isaa Yacquub alayhim assalaam itti dubbatan akkana jedhee dubbata: قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. نبي يوسف عليه السلام abjuudhaan akka urjiin 11 fi aduu fi ji'i sujuuda isaaf bu'u abjuudhaan argee abbaa isaa Yacquubitti hime. Inni kun ammoo kan inni agarsiisu akka obbolaan isaa 11n isaaf gadi jedhanii isa kabajan, ulfina isaaf kennan kan ibsu waan ta'eef, abjuu kana abbaa isaatti gaafanni himu maal jedhe abbaan isaa Yacquub jechuudha? Yaa ilma koo, abjuu kee kana obboleeyyan keettiin himin. Yooti itti himte mala sitti malu, hamaa sitti yaadu, ittiin dubbatin. Sheexaanni aduwwii yookiin diina ifa galaadha jedheen. Asirratti Nabi Yaaqub alayhi salaam yeroo Nabi Yuusufitti dubbatu alayhi salaam, wanti nicmaa ta'e, wanti gaarii ta'e tokko dhoksamuun akkatti jiraatudha. Rabbiinis seenaa kana yeroo irraa dabarsee himu wanti kun dhokatee akka taa'uu qabu. Mul'annaan rakkoo fida. Nicmaan yookiin wanti gaariin tokko hanga bakka barbaadamu gootti dhokachuu akka qabudha. Kanaafuu iccitii yookiin waan tokko garaatti qabachuun yookiin ammoo wantoota barbaadamaa ta'e tokko dabarsanii namatti himuu dhabuun seera bulee jirudha, wanta qur'aana keessatti mirkanaa'ee jirudha jechuudha. Sadabalata: وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه. Namichi tokko gosa Fir'aun irraa kan ta'e fagoorraa dhufeeti haala nama iimaana isaa dhokfatee jiru ture. أتقتلون رجلا, namicha kana ajjeeftuu waan inni ani rabbii, rabbiin koo Allahiidha waan inni jedheef nama kana ajjeestuu jedhee dubbatee jedha. Nabi Muusaa alayhi salaam ajjeesuuf gaafa jarri ka'an inni ammoo nama amane osoo hin fakkaatin of dhoskee dubbateedha. Asitti Rabbiin jecha يكتم إيمانه, iimaana isaa kan dhoksu jechuu kanaan iccitii godhee amanee kan jiru jechuudha. Iccitii godhatee amanee kan jiru ture namni sunii jedha. Egaan asitti Nabi Yuusufii waan jedhameefi asitti ammoo namichi مؤمن آل فرعون jechuudhaan beekama namni kuni. Innis imaana isaa dhokfachuu dubbatee iccitiin qabatamuun asliinsaa seera islaamaa keessa jiraachuu mirkaneesse gaafa seenaa sana dubbatu. رسول ربي عليه الصلاة والسلام: إن من أشر الناس عند الله منزلة, hamaa namaa jechuun Rabbi biratti sadarkaadhaan guyyaa qiyaamaa, الرجل, namicha sana, يفضي إلى امرأته, gara haadha manaa isaatti maxxanee, وتفضي إليه, isheenis gara isaatti maxxantee, ثم, sana booda, ينشر سرها, iccitii ishee facaase. Kana jechuun, jedha Jawziin, من عيوب البدن الباطنة, يعني mudaa yookiin hir'ina qaama isheerra jiru kan dhokatee jiru, kan hin mul'atin ibsi baasee dubbachuudha. وذلك كالأمانة فلزم كتمانه. Sun akka amaanaadha waan ta'eef kan isarraa eegamu dhoskuudha. Isa dhiisee dubbata taanaan sharrii namaa ta'ee fudhatamaa jechuudha. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam idaa haddatha arrajulu jedhan, namichi yeroo dubbii tokko dubbatee, summa iltafata, san booda millate, fahiya amaanatun, haasaan sun, dubbiin namichi itti hime sun amaanaa ta'uu, amaanaadha jedha. Amaanaadha eega jedhame amaanaan eegamuu qaba jechuudha. Amaanaadha, namni kun dubbii dubbataa dhaqee gaafa mil'atu isa kanatirraa barama. Namicha jechuu kanaani nama jechuudha kan barbaadame, dhiira jechuu qofa miti, nama jechuudha. إذا حدث رجل رجلا بحديث ثم التفت، أي غاب عن المجلس، أو التفت يمينا أو شمالا، فظهر من حاله بالقرائن أن قصده ألا يطلع على حديثه غير الذي حدث به، فهي الكلمة. Nam tokko bakka taa'aa jirurraa ka'e, namatti dubbatee ka'e, utuu dubbataa jiru ka'ee bahee nama laallatee yoo deebi'e yookiin bitaa mirga yoo mil'ate, kanarraa kan hubatamu namni kun dubbii kana dhoskaa jira ta'uun yoo irraa hubatama ta'e, wanti sun amaanaa ta'aa jechuudha jedha. Yaadi kuni Manaawiin akka dubbatutti, egaan kan barbaadamu asirratti waan namni dhoskuu qabu tokko dhokachuun akkatti jirudha. Salafoonni maal jedhu? Aliy ibni Abi Aalib radiyallahu anhu, "Sirruka asiiruka", iccitiin kee booji'amaa keeti, boojitee of hirkaa qabda. Gaafa iccitii kee qabattee teessu yoo dubbatte, yaani sirta asiirahu, booji'amaa sanaa taata, yaani iccituma kee deebi'ee si booji'a. Waan ati baaftee dubbattetu gooftaa sitti ta'a yookiin si bitata deebi'ee jechuudha. "وما وضعت سري", jedha عمرو بن العاص, "وما وضعت سري عند أحد فلمته على إفشائه". Ani takka gaafuma tokko yookiin immoo jireenya koo keessatti ani iccitii koo nama biraa kaa'adhee maana jalaa facaaste jedhee komadheenii hin beekuu jedha. Maaliif jennaan, "وكيف ألومه وقد ضقت به ذرعا". Ofiifuu qabachuu dadhabee cinqameen dabarsee namatti nama sanitti hime, akkamitti ammaa iccitii koo na jalaa baaste jedhee nama sana itti ori'aa jedha. Umar ibn Abdulaziz radiyallahu anhu akkana jedhe jedhama: "القلوب أوعية الأسرار", qalbiin qalqalloo iccitiiti, "والشفاه أقفالها", hidhiin ammoo hidhaa qalqalloo sanaati, "والألسنة مفاتيحها", ilkaan ammoo bantuudha. "فليحفظ كل أمر كل امرئ مفتاح سره", namni hundinuu bantuu iccitii isaa eeggachuu qabaa. Gabaabaadhumatti dubbachuu dhiisuudha jechuudha. "إن من الخيانة أن تحدث بسر أخيك", gantummaa jedhamaa jedhe Hasan Albasiir rahimahullah. Ati iccitii obboleessa keetii tokko dabarsitee himuun gantummaa ta'aa jedha. Egaan iccitiin, barbaachisummaan iccitii eeguu hedduu guddaadha. Kanarraa ka'uutiin Islimnaan iddoo kenneef. Faayidaa iccitii eeguurraa argamu ilaalchisee akkana jedhama: حفظ الأسرار من علامة المروءة والنبل. Nam tokko yeroo iccitii eega ta'u, amanamaa, nama iccitiin baasne, naman dubbanne gaafa ta'u, mallattoo namummaati. Muru'aa qaba namni kun, namummaatu isa keessa jira iccitii eega taanaan. من أعظم أسباب النصر على الأعداء. Iccitii dhokfachuun sababa ittiin diina irratti olaantummaa yookiin ammoo injifannoo argataniidha. Namni gaafa iccitii isaa dhokfatu waan inni itti jiru hin beekamu taanaan karatu ta'a jechuudha. درء مفسدة الحقد والحسد. Iccitii eeguun jibbaa, inaaffaa, goomii deebisuudhaaf karaa ta'a. Inni afraffaan تقوي الصلة بين الإخوة, gidduu obbolummaa, walitti dhufeenya obbolummaa jabeessa. Kitmaanu al-asraari sababun min asbaabi najaahi wa adwamu liaxwaali salaah. Iccitii dhokfachuun milkaa'inaaf sababa ta'a. Namni iccitii dhokfatu milkaa'uudhaaf isa gargaaraa jechuudha. Gufuun akka isa dura hin gorre taasisa. Torbaffaan, kitmaanu sirri karamun fi nafsi, gaarummaa agarsiisaa, wasumuwwun fil himma. Nam tokko iccitii dhoska taanaan namummaan isaa nama gaariidha. Akkasumas olaantummaa akka qabu agarsiisa, namummaa akka qabu agarsiisa, jaalala gidduu namaatti facaasa. Kanatu isa keessatti argama, bu'aa kanatu irraa argama jechuudha. Iccitii ilaalchisee Raagib al-Asfahaaniin akka dubbatutti, asirru darbaani, iccitiin lamatti qoodamaa jedheetu ibsa. Inni kun xinnoo yaada iccitii waan jedhamu kana hubachuuf nama gargaara. Inni tokkoffaan, maa yulqi al-insaanu min hadiisin yastaktimu وذلك إما لفظا كقولك لغيرك أكتم أكتم ما أقول لك، وإما حالا وهو أن يتحرى القائل حال انفراده فيما يريده. Inni jalqabaa, nam tokko dubbii dubbate, dubbii kana akkati dhoksituuf sirra barbaada yookiin akka namni dubbii kana dhoskuuf barbaada. Yeroo kana baasee dubbata, dubbiidhumaan baasee dubbachuu danda'a, kallattiidhaan irraa beekamaa jechuudha. Yookiin immoo haala isaarraa beekama, kophaatti nama fuudhee bahuun, sagalee isaa gadi qabuun, yookiin ammoo mimillachuun taa'icha jiru keessatti jechuudha. Kanneen kun akka inni dubbii kana naa dhoski jechaa jiru agarsiisa. Kanaafuu inni tokkoffaan, dubbii dubbatanii dubbiin sun akka namaa dhokatu barbaaduutu iccitii jedhama. Dubbiin akka inni dhokatu barbaade sun iccitii jedhama. Sana eeguun iccitii eeguu jedhama. Inni lammataa, an yakuuna xadiitan fi nafsika bimaa tastaqbixu ishaacatahu aw shay'an turiidu ficlah. Nam tokko qalbii isaa keessatti waan ta'e tokkotu itti dhaga'amaa, ni yaada. Waan sana dubbiin sun faca'uusaa ni jibba, waan faca'uudhaaf hin malle, fokkataa ta'uusaa yaada jechuudha. Yookiin ammoo waan tokko hojjechuu barbaadeeti, waan hojjechuu barbaade sana keessa ofiitii qaba. Inni kun egaa waan fokkataa sana dhoksachuunis iccitii jedhama jechuudha. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhu? من أتى منكم من هذه القاذورات شيئا فليستتر بستر الله. Nam tokko yoo waan fokkataa hojjeteera ta'e, yaanii maasiyaa, wanta baasanii namatti hin himamne, badii hojjeteera taanaan, sitri Rabbii jala haa dhokatu malee of hin facaasin, of hin baasinii jedhan. Kan biraa, min wahani al-amri iclaanuhu qabla ixkaamihi. Wanti namni yaade sun yookiin wantoonni yaadaman sun waan salphaa, waan xiqqaa ta'uurraa yookiin ammoo yaanii dadhabaa yaadaa ta'uu kan agarsiisu, otuu waan sana hin tolfatin yaa dubbii facaasuudha jechaadha. Otuu waan sana hin tolfatin dubbii facaasuudha. والسبب في أنه يصعب كتمان السر هو، maaltu akka namni iccitii hin dhokfanne nama taasisa? Akka waliigalaatti qabxilee lakkaa'amuu qaban ni lakkoofna, laakiin wanti akka iccitii hin dhokfanne nama taasisu jira. Inni kun, ana lil-insaani quwwatayni, aakhidha wa mucxiya. Namni humna lama qaba yookiin hanniisaa lama qaba. Hanniisaan tokko ni fudhata, hanniisaan tokko ni kenna. وكلتاهما تتشوف إلى الفعل المختص بها. Hanniisaan kun nama keessa jiru kun lamaan waan sana, waan hojii ofii sana hojjechuudhaaf ni ariifata. ولولا أن الله تعالى وكل المعطية بإظهار ما عندها لما أتاك بالأخبار من لم تزوده، فصارت هذه القوة تتشوف إلى فعل الخاص بها. Kanarraa ka'uutiin qalbiin nama keessa jirtu kun, isheen kutaa yaani hanniisaan inni waa kennuu bare kun, osoo kennuu isaa kanatti hin ka'u ta'eeti, iddoon irraa waa baranu hin jiru. Kanaaf ka'eetu baruu barbaada jechuudha. Kanarraa kaanaan hundumtuu inni kennu, inni nama keessa jiru anniisaan dubbachuu nama barbaachisu, waan of bira jiru achi dabarsanii namaan gahuu nama barbaachisutu jira. Anniisaan inni biraa immoo dhagahuu, fudhachuu kana barbaada. Kun lamaantu nama keessa jira. Kanarraa ka'eeti hundumti wanti nama keessa jiru yookiin anniisaan kun lamaanuu waan tolfameef sana hojjechuu barbaada. Kanarraa ka'uun of qabuu dadhabaa jechuudha. فقد قيل الصبر على القبض على الجمر أيسر من الصبر على كتمان السر أكن جد ما جدو نم ibidda qabuutu irra namaa salphata iccitii qabaadhachuurra iccitii of keessa kaa'anii taa'urra yaani ibidda gubaa ta'e yookiin barbadaa qabuutu namaaf salphataa jedhama hamma kana hunda ulfaataa jechuun laakiin iccitiin gaafa faca'u sammoo rakkoolee garaa garaa fida macsiyaas ni ta'a yaani namni badii ofii yeroo dirree baasee dubbatu rakkina ta'a waan yaada garaa keessaa qabu yeroo baasee dubbatu gufuu namatti ta'uutu heddummaata fi kan kana fakkaatan hedduutu jira. Fakkeenyota iccitii dhoksuu ilaalchisee inni tokkoffaani kitmaanu qadaa'i ilhaajaati man yurid an yaquuma bicamalin maa calayhi an yaktuma. Jalqaba dhimma hojjechuuf ka'u waan raawwachuuf ka'u tokko dhokfachuutu irra jiraata waan sana dhoksuu qabaa jechuun. Hamma gaafa dubbiin sun bakka isaa ga'ee isaa guutuutti yookiin wanti inni yaade sun bakka isaa ga'utti waan yaade kana dhokfachuutu isarra jiraata. Kun bakka itti iccitiin dhokfamu keessaa isa tokko. Inni lammaffaa kitmaanul asraar zawjiyya iccitii haadha manaa fi abbaa manaa yookiin iccitii bultii keessa jiru dhoksuudha. Inni kun eeguunsaa waajiba facaasuu dhabuun dirqama. Maaliif yoo jedhame kun karaa hedduu ilaalamuu danda'a. Inni jalqaba haqqul mar'ati fi adami ifshaa'i maa yakuunu min hali zawjihaa. Inni tokkoffaani dhiirri kun yeroo dubartii wajjiniin jiraatu waan isiirraa argamu facaasuu dhabuun isarra jiraata. Kana jechuun dubartiinis akkasuma. وهو ثانيا حق الآداب الإسلامية العامة nam tokko iccitii haadha manaa isaa dhoksuun naamusa islaamummaa isa waliigalaati isa yaani akkuma waliigalaatti naamusa islaamaati waan ta'eef isa kana eeggachuu qabaa jechuudha. Kanarraa ka'uutiin namni kun amaanaatu isatti kennamee bira jira. Kallattii kana lamaaniin iccitii haadha manaa eeguu qaba. Gama biraa waree yaani nama hamaadha jedhee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam xinneenya nama kanaa dubbatee jira waan ta'eef xinnaachurraa eeggachuun immoo qooda abbaati. Inni sadaffaan eegamuu qabu kitmaanu asraari dawla iccitii mootummaa. Mootummaa iccitiinsaa dhokatee taa'uu qaba. Yaani khassatan biyyi tokko yookiin yeroo jiraattu keessatti iccitii si dhokfattee jiraachuu qabdi. Keessumattiyyuu dhimma lolaa irratti dhimma waraanaa irratti dhokfachuu qaba. Islimnaa keessatti rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam iccitii lolaa baay'ee dhoskuurraan kan ka'e kallattii loluu barbaadaniyyuu himatanii hin lolani. Biyya biraa loluu biyya biraa himatanii biyya isa himatan dhiisanii kan biraa deebi'anii loluu waan ta'eef jechuudha. Inni kun baay'ee fakkeenyota garaa garaa qaba. Kun iccitiiwwan dhokfamuu qabanuu jechuudha. Rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam ilaallee jireenya isaanii keessatti iccitii hedduu dhoskaati kan turan. Kana lilkitmaani atharun kabiirun fi mubaaghatati annabiyyi sallallahu alayhi wasallam lil'aduw. Ergamaan rabbi iccitii isaanii dhokfachuu keessaan kan ka'e hedduu otuun beekin diinarraan bahuudhaaf baay'ee iddoo guddaa qaba. Famin dhaalika kanarraa duula dawmatul jandal irratti duule otuu jarri bishaan obaafataa jiranii irratti duule dhoskanii iccitii isaanii dhokfatanii kana yeroo jedhamu gantummaadhaan dhaqan osoo hin ta'in jaratu walitti qabamanii isaan loluudhaaf qophaa'aa jiru waan ta'eef akkas godhe. Inni biraa gazwatu fathi makkata duula fathii makkaa irrattis akkasuma iccitii dhoskuun akka isaan utuu jarri qophaa'anii qindaa'anii irraan bahamu taasise. Sahaabotarraa fakkeenyota garaa garaatu jira kan isaan iccitii eegan. Fakkeenyaaf Usmaan ibn Affaan Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu Usmaan ibn Affaan faa Abu Bakri faadhaan intala koo fuudhi jedheenii ture. Jarri kunis ergamaan rabbi akka intala Umar fuudhuu barbaadan waan dhagahanii jiraniif dubbachuu dhiisanii dhokfatanii kun iccitii jarri waliif dhoskanii taa'anidha. Rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko Anasiin Ergaatti ergatanii ergaa ergame sana utuun xumuriin achi ture. Ergamaa, afwan, ergamaan Rabbii ergaatti ergatanii ni turan Anasiin jechuudha. Anas manatti deebi'u irraa ture, xiqqoo ture, ka'ee dhufe. Gaafa inni dhufu, "Eessa turtee dhuftee?" jennaan, "Haajaa ergamaa Rabbii tokkoofin ergaa deemeen ture," jedheeniin. "Maal ture haajaan ergamaa Rabbii?" jennaan, "Haajaan ergamaa Rabbii iccitiidha, haajaan isaanii waan dhoskaatii," jedheen haadha isaatiin. "Iccitii ergamaa Rabbii namatti hin dubbatinii," jetteeniin. Hattaa tarbiyaan illeen kanaanidha kan inni mul'ataa ture. Wanti hojjetamu, ofii isaanis wanti hojjetan, ilmaan isaanis wanti barsiisan iccitii eeguudha. Wanta jiru irratti iccitii eeguun isa kana, illaa yoo tarii miidhaa namaatu keessa jira ta'e malee, lubbuu eegamuu qabu tokko, lubbuu du'uu hin qabne ajjeesuu keessa jira yoo ta'e, qabeenya namaadhaa fudhachuu keessa jira yoo ta'e, kanneen kana miidhaa qaba yoo ta'e malee, of eeguu taanaan iccitii dhoskuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Egaan darsii ittaanuun hanga walitti deebinutti, هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.